Bilisoomneerra, mirga abbaa biyyummaa harka galfanneerra jedhameetu har'ammoo dhalli Oromoo akka bosonuu adamfamee diidatti rasaasaan rukutamee ajjeefamuutti jira. አማራነት ለኢትዮጵያ ስጋት ሳይሆን ተጨማሪ ኃይል ነው፣ ጉልበት ነው። Saba jaallatamaa, saba goota, hammachuu hammachuu, gurshuu, guddisuu, ofitti qabu, garaa ballachuu, kan ofii kennuu kan beeku. Gaafa eenyutu fira keenya jennu, isa kamtu diina keenya jennu.